Mootummaa ce'umsaa kana naannoo sanatti isin deebisaati. Yeroo mootummaa ce'umsaa sanaallee yeroo sana isin Finfinneetti naannoo Finfinnee kana turtanii obbo Leencoo Lataa fa'aa wajjin ramadamtanii warra isa eegu keessaa tokko akka taatan dhaga'ee ture. Dhugaadhaa kun? Mooraa Gullallee keessatti jaarmiyaa jajjabee fudhatee kan duukaa gaafa jalqaba chaartera seenne nuyi. Ana tokko. Nama meeqa turtani? Isin immoo akkamiin ramadamtani akka isaan eegdaniif? Nuti gaafuma jalqaba tokko jedhamee chaartera seenne Jaal Daawud duukaa muraasa tokko dhufee nuti jalqaba muraasa lama muraasa tokko ani fudheetani Jaalle Leencoo fuunee dhannee gaafa Gullallee geenyu Jaalle Leencoon dhuftee zigaw lama zigaw tokko dura keesse zigaw tokko booddee keesse isin addana qubattottee fuutee beete mangistitti dabarsite maal inni hin ta'u inni ennaani Jaarsi rakkoon qabu as qubadhaa nuun jedhee Gullallee qubanne jechuudha nu. Isa fuutee beete mangistitti dabarsite akkanuma sana halkan seenne Finfinnee. Naan galle. Eenyu beete mangistitti dabar mana moo masaraa? Leencoo. Jaalle Leencoo Lataatu gara beete mangistitti darbe. Isin as qubadhaa isin achi qubadhaa kan siniin jedhu eenyu? Waraana wayyaanee akkasitti qindeessee jira gaa. Waraanni dhaqee beete mangistii dhaqee hin qubatu gaa waraanni inni kun. Taannaashuu beete mangistii moo maallee jedhanii jaarsi achi dhaqan achi qubachiisanii keessummaadha mini ree nuti immoo Gullallee keessa qubanne jechuudha. Kana booda hamma omii isa wajjin isaan wajjin turtan obbo Leencoo wajjin biirootti. Gara baatii lamaa turre nu. Sana booda osoma ta'anii osoma ta'anii jaarsolii hundumtuu waajjirri isaanii akka Gullallee ta'u murteessite jechuudha isheen. Gullallee keessa ta'anii hojjetaa turanii. Yeroo Eenyu murteessaa? Wayyaaneen murteessa wayyoo akkaataa waliigaltee isaaniiti egaa waajjirri Gullalleen guutummaan waajjira Adda Bilisummaa Oromoo akka ta'u waraanni ishees immoo keessa jira quba qabaadhu. Waraanni eenyu? Waraanni wayyaanee akka jiru keessa qubatee jira gaafa dhanne wal keessa qubanne. Waluma keessa qubanne. Isaan galana taa'u nuti addaraasha tokko keessa teenya. Isaan mana meeqa keessa naanna'anii wanna ta'anii taa'u. Achumatti waardiyaa walitti babbaafannee teenya jechuudha. Asumaaf asitti. Obbo Leencoon akkuma dhufaniin mana masaraa mootummaatti fudhatamanii akkamiin gara keessan deebi'an ree? Haala hojii isaan walii galanii maal jedhantu booda achi dhufee Jaal Daawud faan jaarsoliin keenya karaa bahaa dhufan kuni maaliin kuni naannoo sana qubatu jechuudha. Obbo Leencoon naannoo Gullalleetti hojii hojjetaa turan moo naannoo masaraa mootummaatti hojjetaa turan yeroo baay'ee? Naannoo Gullalleetti isin ta'a marii mariidhaaf yeroo jedhu immoo bahee achiin dhaqa achi deema. Kophaa deemu hooggansa biraa dabalatanii deemu? Duraan waardiyaa ture hooggansa biraa wajjin yeroo walgahii idilee akkasii yoo ta'e malee ani hin beeku. Amman argette ani waardiyaa nama lama kennineefi jajjabeella isaan sana fuudhee achitti geessaa ture jechuudha. Maaliif deema achi dhaabni beeka? Dhaabi falaas qoraaciin iyyuu isa tureeti isa kamii dhaabi innoo murteessaadha iyyuudha yeroo sana waan dhaquu isatu beeka isa kana immoo nutti himan egaa. Mallasaan gara Gullalleetti bilbilee yeroo hedduu obbo Leencoo waamaa ture jedhu. Maaliif mee? Sana waan inni waan rakkatee waamuuf isa beeka rakkatu maleetu namuma guyyaa bira oolee amma deebi'ee mana gale waa maali waan waamaa tureef isatu beeka. Bilbila isaatiyyuu bilbila Mallasaan gara Gullallee bilbiluyyuu yeroo itti kaastanitti ture jedha. Kaasee utuu jaarsoliin dhufanii tataa'anii akkas reef buna danfaa jiru bilbilame akka tasaa ta'e bilbila biran taa'an an kaase Osoo Leencoon ifa ligaalloodha isin barbaadan jedheen kennee bahee deeme jechuudha. Isarratti nan yaadan gaaf tokko waardiyaa malee jaalle Leencoon deemuu ka'ennaan waardiyaa malee akka nam tokko gadi hin baafne jaaldiimaan kan inni nutti hime. Tokko nam tokko asii bahee waardiyaa malee deemennaan situ itti gaafatamaa naan jedhe jaaldiimaan. Kunoo nama jiranidha lachanuun isaanii. Obbo Leencoon mataa isaaniitti waardiyaa malee deemuu nan barbaade jedhee Deemeera deemeeras. Yeroo hedduu deema. Yeroo hedduu deeman. An kan inni ija kootiin arge yeroo lama. Isa sadaffaa irratti eega jaal Diimaa nutti hime waardiyaa malee akka hin sochoone jenneen jechuudha. Kana. Dhoowwitaniire. Eessa jeqoosaan hin jiru waardiyaan dallaa irra jira inni ol ka'ee waardiyaa isaa fudhatee deema gaafa achi dhaqan ijoolleen ala ta'e inni ol ga'ee hojii isaa hojjetee ba'a. Waardiyaa fudhatan. Hojii madaabaa hojjetaa jira yeroo sana. Waardiyaa fudhatanii deeman malee mooree dhimma sanaaf oolani. Akki deemeera hin deeme malee. Waardiyaan nagummaa isaatiif akka ta'e innis ni beekan. Akka keenyatti namoota jaarsolii keenya nu jala miitii ka jedhamu shakkii guddaa qabna. Yeroo sana inni ajjeefti ka jedhamu shakkii guddaa qabna. Maaliif yeroo sana amma yoo ilaalle ilaalchi Mallasaa afaan diimaa fa'aa qaban diimaa hin jaallatani. Sima dhugaa yoo haasofne akka haasawuu wayyamini inni isin arrabsaa hin jaallatan jechuudha. Obbo Leencoo hoo? Obbo Leencoon immoo waardiyaa malee guyyaa lama dhaqee ilaalsi hin jedhe. Maaliin sodaatani? Ani hin beeku isa kana. Isaantu beeka kana maaliin jedhe. Yeroo sana gaan immoo namoota keenya bakkaa bakkatti ajjeesuu hedduu eegaltee jirti jechuudha. Kana osoo beekuu osoo beekan osoo beekanii obbo Leencoon. Mariidhaan xumuramaadha. Inni amma akkan ilaalutti yeroo sana mariidhaan xumuramaadha. Chaartara keessa jirra reefsee namni miila gadi hin qabanne egaa kana jedhee ani kana deebisuu na rakkisa. Waan akkasii kana isaanumatu danda'a. Kun warra akka abbaa caalaa yuumini warra akka daawufaa achi turan waan ta'eef warri kaan illee ni wareegan warri karaa dhihaa karaa bahaa kun leencuma mataa isaa diimaa mataa isaa fa'aa isaantu deebisuu danda'a waan akkasii kan. Maaliif akka akkas akka godhan anaafuu gaaffiidha kun. Maaliif namni tokko waardiyaa dhiisee akka deemu anaafuu gaaffiidha. Sana booda Garuu ani kan illee waardiyaa fudhatee dhaqus dhiisus hiikan qabu maaliif yoo jette waardiyaan ala ta'a kun dallaa jala ta'an asii wanna ta'a kun namni warri dippiloomaasii waan gurguddaa kun qofaatti waan haasa'an qabu isa kana waardiyaan duukaa dhaqee hin dhaggeeffatu akkam jetta.